San dura taphachuudhaan. Isin galaa miti. Kanaafuu immoo kitaaba bariituudha. Arraan booda dubbii bariituu takkittii barbaannettanii ollaa san deeman ani keessan jiru tiyyaan. Isinii fi makiinaa sun guutuu agartee miti. Boon fancachi isinii hin dheebu teenya. Biyya tanaatu gaa biyya teenya ta'in malee silaa biyya teenya taate garuu waan daleenu numa beekne jechuudha. Isin galaa miti. Dubbiin ammoo dubbiin akka isin amma laaftu ilaaltanii abbaa fuutanii gaara geessitanii dhabama gootanii ilmoo barbaaddan kun dubbii safaadhaatii miti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Jirra jirtu baga jiraattan isin jecha nutis jirra gaa alhamdulillah galata rabbiitti as geenye. Akkuma isin beektan gaa har'aan tana Aariif maal qabatee dhufe jechuun keessa waan hafe hin qabne. Wallaahi waan hedduu na dhibe tokko hedduu waan na ajaa'ibsiise. Gaafa nuti isinirra gahuudhaaf dhiyaannu moo siirii qabdan moo isin maali annaa ajaa'iba bara. Gaafa nuti barbaadaan isinirra geenye jennu namni hundinuu amma mana kanaa ba'an amma asii ba'an amma asii ba'an numa jaan. Isin maali siirii qabdanii? Moo laadaara nurra kaattanii jirtu jira akka nuti isin hin agarre. Ani hedduu na ajaa'iba garuu. Haa taatu Abrahiim gaa futanii gaara galchitan akka feetan godhu jirtan. Hayyee mee namni beekee ilmi namaa tokko rabbi irraa sodaachuudha qaba ni beektaa? Jiraachuu jechuun waan guddaadha. Namni ammoo du'a hin agarre hin jiru. Namuu du'a numa danda'ame jechuudha. Namni qabrii hiriyaa fi arke qabrii ifiitis arkee jette Oromoon gizii mammaaktu jechuudha. Akkasumatti isinis duuf teessan garuu ammoo wanni irra jirtan kun nu hammeessaa deema malee ani akka mataa kiyyaatti akkaan ani garaa jabaadhu na godhaa deema malee akkaan ani hudduduba deebi'u na godhu jechuudha. Akkanarra garuu osoo Abraahimis gadhiistanii nagayaan jiraattan nutillee nagayaan dalagannee hedduu nu bareedaadha. Isiniif galaa miti waan. Ergamtuu keessan kan isin ergattanii yeroo hunda maallaqa kan ta'aniif ergattanillee akkan harka jiru garuu quba qabdan. Isin ammoo kan qabame isin biraa isiniif waan tokko miti jechuudha. Ani naaf gala. Garuu kan balleessuu yaaddan malee tolchuudhaaf hin yaaddan yookaan ammoo tokkicha isin biraa deemes barbaaduun hojii keessanii miti. Ani kanin isaas cafaqee akkaan fedhe godheefillee akka isin barbaada sana dhuftaniif malee miidhaa isa geessuu fedheeti miti. Garuu ammoo adeemsi isin as keessatti akka hin taane godhu jirtan kun adeemsa fokkotaadha. Safuu waan jedhamu agartee miti namni safuu cabsuu hin qabu. Ifii safuu cabsitanii nullee akka safuu cabnu godhu jirtan dhugaa dubbachuudhaaf. Bikki isin akkaataan isin itti jirtan kun manaama manaama keessa jirtanii if yaadadhaa mee xiqqishoo if yaadadhaa. Gisiin ani kan isiniin jiru okay Abrahiim magaalaa kana keessaa baastan gaara geessitan foonsaa qaltanii waaddanii nyaachuu deemtan moo akkami? Mee haafuu Abrahiim nama guddaadha. Tumamus akka fedhe ta'us nillee gubatus qaamni isaa kun akka fedhe illee yoo qaltanii hin darbinitti abadan harka keessan keessaa nama baha. Garuu kan hedduu na dhibee akkan viidiyoo kana waraabullee kan na godhe waa'ee sila Abrahiim osoo hin ta'in miyyoo xiqqishoo miyyoo Abrahiim bariitoo Abrahiim barbaaduu keessan kana jechuudha. Miyyoon maal isinirraa balleessiti? Isinirraa maal barbaaddan? Hawaalaa barbaaddanii? Moo maallaqa ni fixattee qoyi? Amdiyaa maallaqa osoo uummataa hirtuutii fixattee ammaan tana gama miyyoodhaa garagalte? Garuu akkana hin ta'in. Miyyoo yoo barbaadde Abrahiim araarfadhuutii irraa dhali. Kun anaatu dhufee walitti ni kaasun godhu yoo barbaadde. Amshii araarfadhu garuu. Ammoo kan miyyoo isaa barbaaduudhaa maalirraa mii maalirraa fetamee? Mii bariituu miskiina haati ifiifuu waa meeqa itti obsitee isaan lameen kana qabattee mana keessaa hojjirti akka itti bobbaatee dalagattu dhabdee. Mee amma fakkeenyaaf hayyee miyyoon tun mana barumsaa deemti haati ganama mana barumsaa geessitee micaa fuutee kara dalagaa deemtiin. Isin maal akka ta'uudhaaf gaafa miyyoo sana qabdee khalaas isaan kana dhabama karaarraa godhuu magaalaa tana keessaa dhabama godhuu feetan moo addunyaarraa dhabama godhuu barbaaddan isin. Hamdii akka hin ta'in garuu dhugaan sitti dubbadha. Maaliif ani gizeen Hamdii Hajii dubbadhu kana leeshiif na dubbatte yoo keette illee ergitu warra ati ergamtoota kee kana warra ati ergitu kana agartee miti. Atiitu ergu jira malee isaanii fi kaanii kan hunda godhutti hin jiran kana beekuu qabda. Garuu rakkoon takka yoo dhufti atumaa itti gaafatama. Ati intala dhalaati garuu nama nuunillee malee miti. Ijoolleetii ammoo takka takka guruu ni dandeenya. Osoo dandeenyu ammoo garuu akka hin dandeenye kan nu godhe waan isin qabdanii na ajaa'ibe ammoo. Waan isin qabdan hedduu na ajaa'ibe ammoo ta'a Ibraahim silaahuu itti deemu jirra. Maaliif ni turti malee hin haftu jechuudha. Akkasii akkuma Oromoon jette. Gidee turte haa tiruunuu lafeedha taatii akkuma jaansan agartee miti. Kanaafuu teessanis ni turti malee isiniif hin haftu jechuudha. Akkuma isin beektan hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa wallaahi arraan tana dhugaa dubbachuuf hedduu aara guddaatu natti jira. Maaliif kan kana dura dalagame hundatti na aare kan kana kan san caalaa na aarsu jiru. Dalagaa dhiisii uummata kana dalagaa godhadhu. Kan na godhu jiru dubbiin arraan tana san na godhu jirti jechuudha. Mee miyyuu Abiraahim daa'ima tana maal irraa barbaadame? Arraan tana ani daruurii gaa ijoollee galgaluu gizeen dalagaa irraa bahee dhaqee ilaalaa akkuma isin beektan duraan dalagaa fagoon dalagaa sababa dubbii Abiraahim tanatti bas maallaqa meeqa kafalee gaa dhaqee as deebi'u jira jechuudha. Duraan maaliif wanni dadeettis yoo baasumaaf kafaltee asuma deebitee faayidaa siif hin qabdu jechuudha. Kanaaf hin bika dalagaa taa'u ture. Garuu ammoo sababa Abiraahim kanatti ijoollee isaatis nu malee maal qabdi jechuu irratti dalagaa teenyaas maallaquma san kafalee dheenyee akkasumas as deebi'u jira jechuudha. Kanaafuu ammoo kan ammaan tana akkaan hammaadhu akkaan summii ta'e yookaan akka maraataa ta'e deemu kan nu godhu jiru dubbii miyyoo tanaati jechuudha. Maaliif miyyoon tun ammoo isin arraan tana dhugaadha. Isin arraan tana gaafa mii maal achii qabdan Abiraahim qabdan gaaratti hunoo magaalaa tana keessa baastan gaara geessitan miyyoo tunoo maaltu isinitti hafe? Mikiraanii miyyoo barbaadanii maali? Arraan tana gargar giseen dalagaa irraa biyya mana san dhaqu nama meeqaatu akkana nama sanitti deemu jirutti na dubbisan jechuudha. Warreen ollaa sanii Aarif Abiraahim gaa qabaa hidhaa jira beekna nuti miyyoo dha'oo makiinaa gurraacha takkaan dhalaa takkaa fi dhiira lama dhufanii barbaadu jiranii maaliif miyyoo Abiraahim barbaadanii jaayina gaafatan eenyu jennaan fuula isaanii arguu hin dandeenye naan jaan. Kanaafuu mii maalirraa barbaaddanii jaan. Dubbii namaa kana qabbanootii nuti haa isin beekammaa nu barbaadu jiraniif hin teessan ani niin beekaa. Akka waan nuti isin barbaadu hin jirre isin fakkaata. Maaliif garuu gaa isin waan godhatan godhatan jettanii yoo karaa nu agartanii gaa walleen biyyee qabrii tabaanan san fuula nama neexanii nama biraa deemtanii isaa. Nuti isin barbaaduun kan isin namni jechuudha. Feetan akka feetan nu godhaa, feetan akka feetanitti illee siirii godhadhaa deemaadha. Isin qabuun keenya waan hafa hin qabne inshaallah. Abiraahim baasuun keenya waan hafa hin qabne. Garuu Abiraahim gubbaadhaan ammoo waan garaa nama nyaatu gizee miyyoo tana barbaaddan kana hedduu nuu miti uummata hundattuu dhaga'ama jechuudha. Mee hordoftoota kiyyaa maaliif nama arrabsuu osoo hin taane dhugaadha. Arrabninis akka nama garaa nama jabeessuu nama godha malee akka laafattu osoo nama hin godhu. Yoo dandeessan koomantiidhaan uummata kana dandeessan gorsaa. Garuu yoo ammoo gorsiisan kan isaan hin fayyadne taate namuu lubbuu lama hin qabu takka takka qaba. Akka danda'ametti agartee miti yoo nuti isin qabuu dadhabne isin hundinuu wal beeknaa maatii keessan ilmaan as keessaa qabdan isin beeknaa miti. Jaartii isiniif ilmaan keessan gaaza rabnee mana sanitti bitatu dhoofnee biraa deemna. Akkuma isin amma dalagu jirtan kana garuu maaliif mi'a obsi nama tokkooti maaliif waan guddaa daleena jechuudhaaf malee ammoo sababa bakka bariituu kanatti agartee miti waa'ee bariituu kanarratti akka magaalaan tun guutuun girgirootu bichaa beekaa takkiti tana. An dhugaa kiyyan yookaan ammoo ani fi kiyyaa iffannisee addunyaa irra deemu. Yookaan ammoo isin dhabama godhee lubbuu ijaa fuula keessan san dura taphachuudhaan. Isin galaa miti. Kanaafuu immoo kitaaba bariituudha arraan booda dubbii bariituu takkittii barbaannettanii ollaa san deenan ani keessan jiru tiyyaan. Isinii fi makiinaa sun guutuu agartee miti boon fancachi isinii hin dheebu teenya. Biyya tanaatu gaa biyya teenya ta'in malee silaa biyya teenya taate garuu waan daleenu numa beekne jechuudha. Isin galaa miti. Dubbiin ammoo dubbiin akka isin amma laaftu ilaaltanii abbaa fuutanii gaara geessitanii dhabama gootanii ilmoo barbaaddan kun dubbii safaadhaatii miti. Namni ilmoo irratti yoo abbaallee laaftu ilaalee ilmoo irratti ammoo safaadhaan hin jirtu. Magaalaa kana guutuu isin bobba'an isin hin jiru. Akkasii isiniif galaa miti. Kanaafuu ammoo osoo hamtuun guddoon tana caaltu osoo hin dhufne nagayaan Abrahaamis qabaa magaalaa keessa gad deebisaadha. Egaa maaliif nuti isin agarruus isin ajjeesnu. Garuu Abrahaam malee kan barbaadnu nuti barbaada keessa hin qabnu. Kan isin barbaadnuun Abrahaam arguudhaaf malee waan biraa takka miti. Kan nu keessa jiru ammoo nageenya uumnee agartee miti. Nagayaan wajjin dalagachuu barbaadna nuti waan biraa takka miti. Garuu ammoo miidhaa gaggeessaa akkasumatti hordoftoota keenya kanallee ibidda hin taane garaa keessa kaayaa deemuun faayidaa takka illee hin qabdu. Maaliif nama keessin abaaru jira. Abaarsi immoo nama dura kana keessin qeebara bichaan beektanii miti kana. Abaarsa safaatan seenaa namni gizee rakkatee yookaan miidhame abaarsi namaa akka qeebalamu ni beektan. Isin gaasilaa uummata mujrimaa uummata kaafiraati waan abaarsa ta'ee fi kana beektanii miti. Akkasii kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ani haasoo kiyyallee asumatti hin dhaaba. Hedduu dubbii miyyoo tanaatu mataa na garagalchee bas hangana asirratti dubbachuu barbaade. Dandeessan gorsa uummata kanaa dadhabdan immoo maal akka malaa koomentii jalatti naa barreessaadha. Garuu koomentii fi like subscribe godhuu hin dagatinaadha. Kun dirqama isinirra jiru jechuudha. Inshaallah rabbii gammachuudhaan walitti nu haa deebisu. Ibidda kana hundallee rabbii haa qabbaneessu. Hanga walitti deebinutti turtii gaarii.